Kanono bakka shagar baga injifatte baga gammadde baga malkaanono hawwatu jireenya. Magaala jechuun bakka uummanni baay'inaan walitti qabamee jiraatu, wiirtuu siyaasaa fi dinagdee, teessoo mootummaa fi dippiloomaatotaa, bakka bu'uuraalee misoomaa fi hawaasummaa guuttatte, giddugala daldalaaf teekinooloojii, bakka kenni tajaajilaaf bulchiinsi gaarii ammayyaan keessatti dagaage jechuudha. Mootummaan jijjiiramaa paartii badhaadhinaan hoogganamu seenaaf seenessa uummata Oromoo magaala keessatti sirreessuuf onkoloolessa 11 bara 2015 hundeeffama bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatti aanee seenaa irratti kan galmaa'e dambii lakkoofsa 233 muraa 2015 caffeen bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa tumeen magaala Egereef siidaa uummata Oromoo kan taate kutaalee magaalaa 12 aanaalee 36 kan qabdu baay'ina uummata miiliyoona 2,156,923 fi bal'ina lafa hektaara 1,160,892 irratti bulchiinsa magaalaa Shaggar hundeessee jira. Injifannoowwan argaman keessaa injifannoo hangafa hedduu qabna. Injifannoon tokkoo fi inni guddaan hundeeffama magaalaa Shaggar. Shaggar magaalaa Egeree bakka jireenyaa naaf taate bakka bashannanaan keessaa lafa qalbii koo qabatte mana haaraa akkaniyaa. Kutaa magaalaa bulchiinsi magaalaa Shaggar qabdu keessaa hojiiwwan fayyadamummaa uummata keenyaa mirkaneessan hojjechuun maqaa masoo bakka Shaggar jedhamu kan argattee fi badhaasa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kan injifatte kutaa magaalaa jireenyaaf, investimeentiif, daldalaa fi nageenyaan adda durummaan kan filatamte baay'ina uummataa 313,687 bal'ina lafaa hektaara 5,167.4 fi aanaalee 3 kan qabdu sabaaf sablammoonni wal danda'uun jaalalaaf tokkummaan kan keessa jiraatan kutaan magaalaa Malkaanonnoo ishee tokkodha. Kutaan magaalaa Malkaanonnoo erga hundooftee hojiiwwan bu'uuraalee misoomaa fi hawaasummaa hedduu baajata mootummaa, kenna tajaajila lammummaa fi deeggarsa abbootii qabeenyaan hojjechuun jiraattonni ishee akka irraa fayyadamaniif tajaajilaaf banaa gootee jirti. Bulchiinsi kutaa magaalaa Malkaanonnoo Malkaanonnoo magaalaa hawwattuu jiruuf jireenya dhala namaaf mijattuu akka taatu gochuuf misooma kooridarii, bakkeewwan bashannanaa, daldalaa, iddoowwan ispoortii, bakka dhaabbii konkolaataa fi chaarjii konkolaataa of keessaa qabu, misooma daandii, aspaaltii, dhakaa bocame, cirracha, riqachaa adda addaa, hojiiwwan magaalomsuu fi mandaroota moodelaa baajata guddaa ramaduun karaa qulqullinaaf ariitii qabuun halkanii fi guyyaa hojjechaa jira. Malkaanonnoo hawwatu jireenya. Kooduruu gadaan bula marsaa isa ga'uun bara gadaa meelba hamaan teessoo toliin ba'u. Kooduruu gadaan bula marsaa isa ga'uun bara gadaa meelba hamaan teessoo toliin ba'u. Irreechi waggaa waggaan dhufa kan rabbi nu ga'uun horar sadii geenye ora finfinneetti wal ga'u. Furtuu guddina bu'uura jijjiiramaa barnoota. Kan biyya ijaaruu barnoota qaroomaan jiraachuuf barnoota. Alii Birraa wallaalaan nutti kolfee beekaan beekumsaan nu fure. Barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromootaa akkuma jedhe mootummaan jijjiiramaas dhaloonni bor biyya dhaalu barnoota ammayyaa qulqullina qabu cinatti seenaa, duudhaa fi safuu isaa beekee akka guddatuuf sirna barnootaa keessa barnoota gadaaf safuu galchuun barsiisaa jira. Bu'uuruma kanaan manneen barnootaa bu'uura boruu sadarkaa tokkoffaaf sadarkaa lammaffaa hundaa keessatti dareewwan barachuuf nama hawwatan
mana kitaabolee wabii gahaa fi intarneetii qabu hundeessuun barnoota qulqullina qabu barsiisaa jira. Kana malees barattoonni rakkoo hawaasummaan barnoota isaanii akka addan kunneef deeggarsa meeshaalee barnootaaf nyaataa dhiyeessuun barsiisaa jira. Akka kutaa magaalaa Malkaa Noonnootti bara barnootaa 2018 kana manneen barnootaa mootummaa 37 keessatti barattoota 11,516 fi manneen barnootaa dhuunfaa 444 keessatti barattoota 37,935 barnoota isaanii barachaa jira. Kana malees wiirtuu kunuunsa daa'immanii yookaan orphan age tokko ni qabdi. Fayyaan faaya kan fayyaa qabu fiigee qaqqaba fiigees jalaa ba'a akkuma jedhamu mootummaan paartii badhaadhinaan hoogganamu waan kana hundeerraa hubachuun fayyaa lammiilee eeguuf yeroo kamiyyuu caalaa misooma fayyaa irratti karaa addunyaaf fakkeenya ta'uun imaammata fayyaa dhukkuboota dursanii ittisuu fi yaalanii fayyisuu baafachuun ciminaan irratti hojjechaa jira. Kutaan magaalaa Malkaa Noonnoos dhaabbilee fayyaa fi manneen qorichaa hawaasaa babal'isuun ogeessota fayyaa muuxannoo qabaniin tajaajila yaala xixiqqaa hanga yaala baqaqsanii yaaluutti kennaa jirti. Kutaa magaalichaa keessatti dhiyeessiin qorichaa akka hin mudanneef dhaabbilee miti mootummaa waliin ta'uun ciminaan hojjechaa jira. Kutaan magaalaa Malkaa Noonnoo buufata fayyaa 3, keellaa fayyaa 3 fi mana qorichaa hawaasaa 3 tajaajila kennaa jiran kan mootummaa fi kilinika giddu galeessaa 40, hospitaala 1 fi dukkaana qorichaa 44 dhuunfaan tajaajila kennaa jiran qabdi. Dabalataanis dhaabbata miti mootummaa tajaajila yaalaa fi kunuunsa feestullaa kennu tokkos ni qabdi. Halli garii naman deema ifinda gatiin bika jirtu imaamaddu gara guddinaatti yookiin hojjadhu yookiin baradhu lameen irraa tokko filadhu masrufumarraa fagaadhu. Mootummaan ida'amuu waan addaa Itoophiyaaf qabatee dhufe keessaa inni tokko hojiiwwan tarkaanfii addaan yookaan inisheetiiviin hojjetamanii dinagdee biyyaa fi dhuunfaa guddisan akkasumas birmadummaa nyaata biyya keenyaa mirkaneessan akka ta'e ni beekama. Biyyee gabbataa haala qilleensa mijataa fi bishaan gahaa qabdu keessa teenyee qamadii kadhachuun salphina jechuun magaalaa fi baadiyaa keessatti inisheetiiviiwwan qonnaa, daldalaa fi carraa hojii uumuuf ogummaa hedduu hojjeteera hojjechaas jira. Kutaan magaalaa Malkaa Noonnoo hojiiwwan tarkaanfii addaan carraa hojii jiraatota isheef uuman wabii nyaataa mirkaneessan kana malees galii ishee guddisan hedduu hojjechuun jiraattonni ishee akka irraa fayyadaman gootee jirti. Hojiiwwan qonna magaalaa fi badhaadhina maatiin dabalataan sheediiwwan horii aannanii, furdisa horii, horsiisa lukkuu, horsiisa booyyee, misooma dammaa fi horsiisa qurxummiif oolu industirii godoof giddugala gabaaf hojjechuun carraa hojii uumtee jirti. Mootummaan naannoo Oromiyaa aadaaf duudhaa Oromoo dhiibbaa garaagaraan akka badan taasifame bakkatti deebisuun beekumsa mandhaleen haala jiruuf jireenya uummata keenyaa akka fooyya'u taasisaa jira. Oromoon dhugaan ilmoo waaqaati jedhee waan amanuuf yeroo si eebbisu ilmi dhugaa siifaa dhalatu jedha. Kutaan magaalaa Malkaa Noonnoo uummanni Oromoo aadaaf duudhaa isaa ganamaan akka dhugaa nama hundaa eeguuf bakka abbootii gadaaf haadholiin siinqee kabajaan taa'anii haqa bade deebisanii fi murtii dhugaa itti kennan mana murtii aadaa guddummaa uummata Oromoo madaalu ijaaruun hojiitti galchee jira.
Buusaan gonofaa aadaa fi duudhaa wal gargaarsaa kan rakkate cina dhaabbachuun damdamachiisuun kan ittiin waliif gumaachinuu fi rakkoo hawaasa dinagdee keessaa itti wal baafnudha. Kutaan magaalaa Malkaa Noonnoo aadaa fi duudhaa wal gargaarsaa uummata Oromoo kana cimsuuf yeroo balaan uumamaa fi namtolchee uummata keenya mudatu hatattamaan rakkoo mudate keessaa baasuuf hojiiwwan hedduu hojjettee jirti. Hojiiwwan kanaanis qarshii miliyoonaan lakkaa'amu gosa midhaanii fi meeshaalee adda addaa hedduu walitti qabdee jirti. Laattuu fi kan nyaatu hin dhabiin akkuma jedhamu kutaan magaalaa Malkaa Noonnoo tajaajila tola ooltummaa fayyadamuun mana barumsaa bu'uura boruu, mana harka qalleeyyii bakka tapha daa'immanii, mana murtii aadaa, mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa, daree dabalataa, ijaarsa kellaa fayyaa, bu'uuraalee misoomaa fi hawaasummaa jiraattota keenyaaf bu'aa guddaa buusan hedduu kenna tajaajila lammummaa fayyadamuun hojjettee jirti. Nageenyi bu'uura guddina biyya tokkoof baay'ee murteessaadha. Kanaaf kutaan magaalaa Malkaa Noonnoo nageenya jiraatotaaf bu'uuraalee misoomaa akkasumas dhaabbilee investimentii karaa guutuu ta'een eeguuf qaamolee nageenyaa, poolisii, milishaa, gaachana sirnaa fi tajaajila poolisii hawaasaa gahaa ta'e leenjisuun hojii keessa galchee jira. Kutaan magaalaa Malkaa Noonnoo carraa humna namaa hojjechuu danda'uu fi carraa gabaa waan qabduuf dhaabbilee investimentii sharafa alaa hambisan, carraa hojii uuman, ce'umsa teknooloojii fidan, hanqina dhiyeessii meeshaalee guutan, galii ishee guddisan, bu'uuraalee misoomaa babal'isan hedduu ofitti harkifachuu dandeessee jirti. Magaalaaf investimentiin wal deeggaruun jiruuf jireenya uummataa fooyyessuu keessatti gahee guddaa qabu. Kutaan magaalaa Malkaa Noonnoo dhaabbilee investimentii jiraattota ishee irra darbee ollaa isheef carraa hojii uuman misooma kutaa magaalaa fi kenna tajaajila lammummaa keessatti hirmaachuun gumaacha isaan irraa eegamu baachaa jiran hedduu qabdi. Dabalataanis bakkeewwan bashannanaa, hoteelota, riizoortii fi loojiiwwan sadarkaa isaanii eeggatanis kutaa magaalaa qabdudha.
Malkanono Bakkalcha Shagar Baga injifatte baga gammadde baga gammanne signatu giratonni fi hoggansi kee Shagar baga injifatte baga gammadde baga manne Galatooma Horaa Bulaa Deebanaa